Kana naaqxan maali? Gilaas gilaas bishaan. Hayi dura dhiqree maal bishaan maal namatti naqxee? Maa uffata wayitii? Dhiqree dur hayi. Eewwaa sukkumni dhukuna naa Kun dhoqqeen qabu. Dhoqqeen qabu bar ammoo maree sukkumna salaatee maal dhoqqeen maal? As kenni bishaan itti naqini rigiree hayi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu jajjabaatanii isin jedha waan ajaa'ibaa wahii waan haaraa wahii qabadhee isin dhufee zaalikaa wanni haarofni sun maal yoo naan jettan namni hedduun baay'ee abdiin akka fayye laalla zaalikaa keessan na dawwalanii jechuu abdiin akka fayye laalla mee rabbeedhi takkatti viidiyoo wahii irraa nu waraabii naan jechu jira namni baay'een keessan na dawwalee fayyee dhugamaan fayyee abdiinii ka qaalii keetiif godhuuf ka hin goone laallaa mee abdii viidiyoo irraa nu waraabii namni naan jettanii keessan na dawwaltanillee abdii asumatti waamee kaameeraa kiyya dhuunfadhee abdii na dhukkubaa koo miila naa dhiqii na dhukkubaa koo abdii miila naa dhiqeedhaan waan inni jedhu waliin laala kabajamtoota hordoftoota kee nallee narrabsinaa kaan ka inni fayyeef ka inni fayyiin nu mul'isu waan naan jettaniif miila dhiisiifadhe malee quufaaf miila dhiisiifannee jechuun ilma dhiiraa kabajamtoota hordoftoota keenya waan akkasiiti. Abdii hedduuta kana dhukkuba koo miila naa dhiqii jedhaani kabajamtoota hordoftoota kiyyaa haga sagantaa kiyyaa na hordofaa isiniin jedha. Seen abdii. Horseen barriin banaadha. Kottaa. Taa taa. Hai, maal turtere? Isin si waame? Isin si waame? Isin si waame? Asii as si waame siin jedheer turee jira si waame. Fataa jedhama. Mee? Qullaa jiraan irree waan tokko. Hai haga ammaa buluun kaane? Asii as ka'e siin jedhee si biraa kute. Nara fadhee booda jira. Daqiiqaa meeqa tokko dha. Laa ilaaha daqiiqaa 10 guutuu uffata alfaatti si bira kaa'ee si biraa bahe silaa. Maal? Maal wanti? Maal wanti? Ammoo hai waan si waameef hin beektu duuba. Maal wanti? Wanti akkama beekaas? Maal na dhukkubaa koottu siin jedhee si waamne? Maal si dhukkubaa si jiraara? Na dhukkubaree hai maal si dhukkuba jettaa? Akkam si godha? Akkam si godha? Ala akkam si godha? Akkam si godha akkamitti jette saabdi? Si na dhukkubaa naan jettee miti. Na dhukkubaayye. Akkam si godha jette? Na dhukkubaa mee garaa kana keessa illee dhukkuba jismii kana guutuu na qaqqabe. Hai miila kana dhiqane. Mana yaalaa si geessu? Laa miila narraa dhiqsiin jechuuf mee. Tapha dhiisii yoo si dhukkube miila sirraa dhiqanii si fayyisaa miti beena mana yaalaa si geessa. Laa kaalsii akkamii kaadha? Ka kaalsii kaatuuf miila dhiqadhee narraa dhiqa jechuu dadhabee na dhukkuba. Wallaahi. Leesh. Kaalsii kaadhe jedhee kunoo kaalsii eessa buusee si'an achi garee buusee dhufe. Kaachuuf kaalsii miila kana dhiqadhee xiqqoo lollaadhadhe xurii baay'ee illee hin qabu. Qulqulluu malee beena kanas. Qulqulluudhaan narraa asrii illee hin salaanneti. Nana sirraa dhiqee salaattaa. Laa haakimii dhaqee sa'aatiin xiqqoo hin geenne haakimii dhaqee dhufee deebi'ee salaata. Miila kana narraa dhiqme. Dadhabee wallaa abdii. Jettee jechuun bishaan sii buusa dhiqadha. Ati maaluma karaakkarta dur? Hai maal natsaa miti? Fayyaan qabdu? Maa? Maal karaakkarta reemee narraa dhiqna dhukkubaadhee waan qalladaa jira qoosatti hin jiru bara. Qoosa bira kun yeroo hin dagattisa. Lafan teettu maama kadda irra teetta duuba. Maal basii lafa taa'uun dirqama. Steefan. Hai maali yaa maal akkanatti korraatee boontee sirteetti na dhiixa. Anaa kan na dhukkubu. Si dhukkubaa korree. Ajaa'iba, na dhiqi kalaas. Maaliif si dhiqaa Na dhiqi hin fedhan. Wallahi hin fedhan. Hedduu sitti aareef diyaa. Leesh. Kana asasarte anaan dhukkubetti hafu gajjachuu dadhabee akkanatti Maa si waa wanna gajjachuu gubu jirtu ati ganaa as Akkanatti laa lafa taa'i na dhiqi. Leesh. Lafa taa'i na dhiqi hin fedhu. Ajaa'iba qabda. Si dhukkubaa zaaliyyatti silaa lafa taa'uu qabda malee akkam ta'e sirte tana hiikkadha. Saamunaa nure. Abboo fidi dura nutti qulqulluu saamunaa watti gadhiisi. Bishaan qorraa laalme ay. Nowwa. Wallahi. Fidi fidi abboo. Qoqqoo laala. La abadan fidi eegan haan ikisiin naan jette. Bishaan ofuun qorra. Qorraan maanni. Owweera baatee naa jettee gaafii. Dura kanaan na dhiqre. Kanaan naa Yaa rigdu. abboo kun xiqqoo huura wayii qaba laa. Huura hin qabuuti kanaan naa rignu tsuudha. Huura wayii qabu kun argaa jiraan maal rakkatteeti? Fidi as kan jedhu Ati jedhu. Ana bishaan si dabala maal rakkatte? Ati maana kana kartisi qaali kiyya namaa goo qaali kiyya goota daatiin. Kan caalaa maal godhe? Hayi. Bishaan qulqulluun. Lafa ga'ii taa'ee Kun olaal maal? Akkanallee hin fedhu taa'ee sirraa na dhukkubaatiin boonte naa korraatu. Hayi. Wazaayi kamaa jingite sabbooniiti maal isa rabbii. Kunoo maa akkana boonte korra'uu miti ana na dhukkubu narra korraa artaa bara. Ofirra taa'ee raaba. Ifirra gal lafa ga'i. Maa ifirra teetti dur. Hayi ajaa'iba. Maal lafa gaasa? Maal lafa gaa'e? Kalaas dhiis bakka. Qomaa lafa gaa'e. Kan bakka adii. Qonaa dhiqinaan jettee ti ansii dhiquu danda'u akka fedhe. Kalaas nan dhiqe. Ati luka dhiqachuu fayyadamu waan biraa fayyadamu. Lafa ana na dhukkubaatiin ganaa bobboontee na dhiqa duuba naa rifattee wanneedhaan. Naa rifattu edaa. Si rifadha kaas. Kan laftaa hiree maarree markoo qabu lafteetti. Laa ilaaha illallah. An lafa taa'uu miti lafaa iyyuu ni ciisa gorbee miti nama akkasiiti miti. Ganaadha. Na beektaati na dhageeffadhu na dhagee. Ta jedhan na dhufa artii qoone. Tam siin jedhan ammoo. Ani wooma namni jedhe natti hin fidin siin jennee tam jedhan hin jedhe. Wooma namni jedhe bar qanii haayi abdiin kun namni baay'een fayyaan qabu jedha. Fayyaan qabu? Eeka. Maraatee jedhamu. Beekure maal nama rifatta sila nama rifatture kun fayyaa dhabeessa nama rifatu diddaami. Kana siif rifadhee abboo kootas qabadhu luka siin. Kalaas laftaa hiree. Kaddaaf jalaa fuudhabdii qarana oo'aa jiraan isin kaddaaf jalaa Ati maal rakkattan akkana siin qabu akkana. Fedhu akkana maal ariixama. Akkana akkana si dhiqa itti sanuu. Hayi. Qoy yoo ofirra taa'u yoo ofirra illee hin taa'in lafa gahee taa'e maal onnaafise. Kalaas makaddaaf jalaa lafa kaa'e. Hayi zanaattee iyyuu bari firraa. Dhiqattee diddibattee uffata. Hayi. Har'a namuma ajaa'ibaa fakkaattee yoo si deemuuf. Aboo fidi luka siin. Yoo si deemuuf ati. Fidi si dhiqaa siin jedhee bara. Eessa deemuuf inni bara. Ofii ati nama amtee naannoo figaa. Maal shurraabeen sii kenne maan kaatiin ni tana maa kaatti? Anta tajaajila kaadhe nama. Tajaajilatti maa kaatta? Maal qaalii kii goota moo qaalii nan bidhaa goota? Amana biraatti uffadhu naan jedhe tan. Surree kan sii kaa'e uffatti. Maal uffatti shamsii tan sii kaa'e tamal? Luka sii dhiqee kaayee ta'u malee naaf dura hojii mee dura waa ati nama amtee xumurree kaanee achi booda maaliif kana uffattee kan uffattee. Tamam kadara bu'ee akka walatti. Fidi. Ay bismillah jirre akkana namaa dhiqanii. Bishaan osoo gadi hin buusin bismillah dhaansa. Bismillah biyyooti ni qorodhaan. Qorra jira. Xurii baay'een qabu warri xiqqishoo malee kaasa. Fidi mee argineeti xurii osoo hin qabaanne arginaan jettan. Akka akkamii akkana naaniita. Kee akkana naatti ammaadha. Kilaas kilaas bishaan. Hayi dura dhiqree maal bishaan maal namatti naqxee. Maa uffata wayii. Dhiqree dur hayi. Eewwaa sukkuumni dhukkuma naannoo kana fa'a. Kun dhoqqeen qabu. Dhoqqeen qabu bar ammoo maree sukkuumna salaateen maal dhoqqeen maal. As kenni bishaan itti naqini rigiree hayi. Fayyaa qabdasa. Isi ati maal akkana kartama midhaan tolchette. Maal riga yoo maal duwwaadha nuti. Akkasuma riga akkasuma. Ishi as gadi bishaan. Abboo as gadi jedhe yoo akkana ta'e isaanii qaba wallaahi. Abdi maa sabaa. Hin fedhini. Awoo fidi rabbeen. Ati maa taphattaree? Loltaayyuu. Loliitii miti bannaa dhiqettee. Arra loltaayyuu. Akkuma kana dhiqattaa na waliin jiraadhu kaa maal loltaree? Lolaan jiru bara. Kan qaba dhugaa lolu maal akkana. Ollaan kalaas reemaa. Amma dhiitee. Rakki kana ol maal onnaa hojjetaa jedhee. Eshi makadda sana fidira kaa. Argine asirra kaa. Jammaatti. Eessarra kanaa. Hai. Hai. Qulqulluu miti as gadi. Ati maal akkuma kana akka ta'u diitii hafuu dadhabee. Qooyi kaa'amatananne. Too dhiqtananne. Hai seeraan dhiqi kaa bishaan Aboo battaa'ee Osoo lukkuma battaa'ee. takkaan dhiqin bishaan fixxee mire. Ayi waa dhiqxee beektu atiin. Kan fixxee beektu. Harka lamaan dhiqi. Aboo gattaa'ee. Abdi kalas naan dhiqin bis. Kalas naan Ishi gattaa gattaa. Harka lamaan naan dhiquu na dhiqxe. Maaluma kana akkartasaa? Hai. Akkana nama akkana bishaan. Uuy. Yaa Abdii. Singoo. Kalaas kanallee karraa chikkaa. Karraa chikkaa koo wayisti mataa. Hai. Mee maal narra dhiqxee irra bishaan lafa fixee mee nu na xara gara dhukkubachuu jira. Aboo gattaa lafti qulqulluu lafti gattaa. Eenyu nama saaree mabde? Maal masaa maal ta'ee nama saa? Bishaan qulqulluu lafa masaa kuma oola. Dhiisi yaa. Xurii namni siin lolu anaa xurii mana keessa jiraate siin lolu dhiisi haa xuraa'u. Ishi miil miila yoom seerri narra dhiite dur. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Mee shurraabii kee baafadhee sii xaraguu. Jiidha dhaqamaa. Baafadhee shurraabii maganaa godhadhu tanaan sii xaraguu jedhe. Naa xaraguu jette. Na shafaa naaf ture. Tiyyuma tana baafadhu. Laalaa. Leesh. Dur shurraabii na firraa. Laani qulqulluun quuftee jechaani bar qilleensi amma gogee sirraa gonnaan gogee. Maal ati nama nama karakkata kun duraan zamuun kan nagaa qabda akkasuma maan jiraanne irraa maal. Kirkirii miti lukanaa dhiqi koottuu naan jettee mee dhufee si dhiqeeni. Barsiituu na karaa malee ansi karaa karaa hin Waan taasisaa. Kai shunkurtii kukkute naan jette ganama shunkurtii kukkute ija na gubaa jettee ana ka ija. Shunkurtii kukkutu wannan sin jedhee fi jala gubdi ka shunkurtiin dadhabeen. Hafuurallee jibbeen maali yaasini. Maali shunkurtii ija shunkurtii kukkute naan jettee isii ija. Hai an qofti dirqii qabaaree waliin nyaanna waa addunyaan dha. Dirqii qaba ammaa. Waa waliin nyaannu kukkusiin jedhee mimaa maal rakkoo qaba? Yaa waliin nyaanne dubartiin shunkurtii kukkutamoo ana si fuudhe moo situ na fuudhe? Ayyoo buddeena gorsin jedhu goota abdii. Maal si fuudhe ree? Hiyoon goota na fuutee beeke hin gootamoo yoo ansi ajajan gootu. Laalleen eega ka buddeena Yoo ajaja kee gootu dha. Siin godha beekta jecha kan keen godha. Eewwa. Eega buddeena godhadhu maal waan si fuudhe kanumaa na fuute naan jedhe. Ajaa'iba Natti hin kaatu maal? Garaa qaba kaasaniif god kana god kana godhii siin jedhe maal rakkoo qaboo gootu. Yoo si dhukkube. Waan an dadhabe. Dhageeffadhu yoo si dhukkube ni godha. Yoo ati ammoo zinnitti ta'eef. Maal zinni ta'e jedhe taa'u jiraare haga ati shunkurtii naa kukkuttu kubzii godhaa hin jiru ganaman. Amma kana shunkurtii amma gootu. Osoo amma namni illee nu bira dhufe akkana shunkurtii na kukkuchiiftetti na himatta? Maa sini manne maa waan si dhukkubeera osoo ciisaa jiraatte shunkurtii miti marqaayyuun godhaa bara. Garuu si dhukkubee hin jiru laa ija na guudiiti. Awwaan biraa hojjedha shunkurtii dirqama naaf kuttu malee laa naga barbaade jedheeti waan si kutaara bara. Maal akkasiin fedhu kushiinama seenuu. Dhalaa bidhaatii yoo godhuun feeta. Gaalee kaa godhuun feetu yoo naa huccuu si dhiisisaa yoo akkana feeta aadaatiin. Hayi akkana shunkurtii cicciruu feetaa xooxeffattee ganamarraa dasneef akkana xaartaa? Inaarree baran. Anaaree hin jiru bara inaarree. Maal akka zammoonii nagaa kana waa jirtaa duuba? Ammallee maal ta'e amma maal si haa godhu? Amma faalla kii maa Luka naa dhiqattee Maa kaayyattu shurraabii ani kaatii siin jedhe. Dhageeffadhu kaa luka naa dhiqattee luka si dhiqeemi. Eewwa. Wannummaa an faallaa kan kee deeme waan ni qaba. Duuba maa kaatte shurraabii? Maa yoo kaatte? Ta'an sii kenne malee maa kaatte na laalin mi'aan. Ta'an sii kenne malee maa kaatte abdii? Maa ta fedhe maa mi'a uffanni maalii walitti guurame qofa fedhe daseen. Maaliif jedhe haa uffatanii fi hayi. Atiin qaalii kee hin gootu? Ni godha shurraabii tana jaaladha yeroo baay'ee tanaaf ta'uu hin fedhu. Maal godhatte? Amma jenni keettu taamu kiyyattaa duuba. Keetitta. Duuba maa kaatteree kan kii ta'u? Baafadhu. Eewwaa baafadhu. Taa'e sun koo baafadhu. Ees deemta? Baafadhu qullataa? Ee taa'i baafadhu na bira qullaa. Iyyaan qabdu wala. Awwalan akka haadhu siin jedhe maa kaattawwan? Hin baafadhaa siin jedhee hin kalaas. Inni biraa maal? Mana kee keessa qaaliin kee hin taa'inaan qaaliin kiyyaan deemu. An sii kaa'e uffata. Wanni kan bidhaa si kaachiise maali? Hee? Abboo gar deemaa hin jiruuti kunoo yoo gar deemu ta hojii hojjedhumsa uffadhee deemati natti tolnaan jedheen jedhee. Ciccittuu uffadhee deemaa yoo hojii deemu. Yoo alaa ollee ciccittuu uffadhee ba'a. Maal ciccittuu uffattee baate amma koo ija na laalattee ba'uuf kaate walaati. Hee? Lafa kaa'e dhiiftee ija na laalattee fitti na hixee ba'uuf awwal. Tunoo taate. Eewwaa. Waan an godhu jedhe malee Mee godhu mana garaagarummaa kana maal keessatti. qabdi? Tuniftama. Garaagarummaa qabdi. Maal garaagarummaa? Lapheen Inuu tana garaagarummaa bareedaa. isin qabdu. Inuu tana bareedaa. Eewwaa bareeduma bareedde dhiiste na beeka. Garaagarummaa isin qabdu. Maal nama karaakkarta akkana kirikiriin akkanaa maali? Hai ajaa'ibumaayyuu. Hai gudi. Na laalme. Hin aartaa? Laa maa wanni na aarse maal? Hin aartaa abdii? Maaf aaraa siin jedhee? Kolfiree. Hai aara jirtaa? Kolfee reettaa dirqi maal na kolfisiistaa? Maa aarta duuba kooyi? Aboon aarreeni bara anatu situ na amoo maal anasi an bara ana akkami akka aaree ana of beekamoo situ na beeka. Ajaa'ibumaayyuu. Hai gudii qabdaa bara walaatiin kam ajaa'ibaati. Waan biraa maal barbaadda? Annan aarsin ammoo. Waan biraa maal barbaadda? Waan biraa maal barbaadda? Uffanni wayiillee xuraa'e. Uffata sanillee akka nu dhiitu fedha. Maasha Allah. Uffata immoo guyyaatti dhukkubsatte malee amma abdii dhiqattee waan naan yaadamu. Amma as deemuuf. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, argitanii jirtanii, Abdii jechuun nattillee aarinaa, nattillee rifatinaa, nallee arrabsinaa, nama hedduu keessan na cinqee. Dhugaa dubbachuuf taanaan, kabajamtoota hordoftoota keenya, maal yoo naan jettan, mee akka Abdiin sirraa ilaallaa, Abdii homa tokko uffata miiccisiisii nama naan jedhe jira. Dhugamaan natti dawalee uffata miiccisiisii, kai maxbaka seenii waa dalag jedhiinii, akka duraan hangaatuun gootu san godhii nama naan jedhe jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akka inni fayyeef akka inni hin fayyin addaan baafannaa. Wallaahi anillee ammootti osuma sodaadhu miila kana naa dhiqedheeni dhiifama narraa ta'aa. Intala hayaa hin qabne, intala naamusa hin qabne tanii narreen arrabsinaa. Sanumaaf wallaahi, kabajamtoota hordoftoota keenya, fayyee fi fayyinee isaa addaan baafachuuf kaameeraa kanallee inni quba hin qabu, argutti hin jiru. Kaameeraa dhoysee kaayadhee kunoo amma na biraa bahee gara mana bultii kutee. Kabajamtoota hordoftoota keenya, dhiifama narraa ta'aa isiniin jedha. Kanaafuu akka viidiyoo biraatti walitti deebinu nagahaan naa tura. Abdiin fayyee jira, argitanii jirtanii, fayyee natsaa ta'ee jira. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinu nagaan naa tura isiniin jedha.